Kabajam tota, jalatam tota, hurduf tota, kopi, galasam bata kenya, egati, devine, ufnejira, kutala lababari, akni, magala go bakesati, kawala bakin yukulu, takla haimanut, abakinya, batakla haimanut, ilali, ufnejiraga, malakafakatu, kawalichi, senan innik abu, eba innik awacherati, karmatan, asuman, kutala lababari, magala go bakesati kanargam, hojmata sanis argitanijir tu, ebi abakin yukulu, abakinya, takla haimanutimu, yurhunduma, kan yadata muda waqayyu fulratti lubawwan digdami afran wajjin digdami shanafata ani tesso sellasi ratti kan galata esan kessati abbankenya qulquluna abbanta klahaymanut isan tokoda egati waya abbata klahaymanut dubbanin tumuru yero tokko abbankenya abuna habta mariam garasami yerusalemitti fudatamet waqayyu sami yerusalem yero sanda waqisu akasitin jede abbankenya abuna habta mariam garasami kesero ullalan magalota gurguddo bareddu lam argetu rejeda magalota babaredo taan yadalapena makan fudatan ibsama jechati olkantaani magala lam argetu re magala jalqaba gafati ya waqayyo magalan tuni enyutin jede gafati tuni iyerusalem ishe sami kesajertu baradu madunya kanati qajelto tako gari kanojetan gabbigelani kandebi an kanisan dalani datin jede ishe lamma fan ishe fakkatu kamaddituno enyutin jennan ishenimmo dabra libanos yitin jede ega dabra libanos namni dake salafate lappe qulqullu dan dake gabbigale kan salafate iyerusalem ishe lamma fada wantef ishe sana akka salafate tinallakka afjidira abbankenya bakisan ejetanimmo gobbaso dakne kawala sani kan taklaymanut gafa daknus gobba kesati sina kan arganna malif kan isanif kenam ebisani kanada uguma bolesa kenya qopi kana qopesani nudesani fi bolesa kenya daqun mazgabu kefalotif sagale jirenya isan ha dagesisu jenna galannis waqayyo fatu ebabba kenya qulqullo taklaymanut waqayyo hunduma kenya nuahirmatisu ega hordoftotaf kabajamtota qopi gala sambata kenya sambata ware boda qopi gala sambata afurotan heddu simbrangati jirra faru farfadnirra lallaba wangila daggefannirra sorannis unannis dugnirra gara kutalallaba bale magala gobba kawala abba kenya awuna takla haymanotu demne sena safi hala hojmatasa hordofni tijirra ammo qopin kenya kesumma gala sambata qamna kesumma gala sambata ramu mal dagenya lata tega qusanna jechuun qabeenyi tokko jiraachuu qaba ilma namaatiif qabeenyi sana keessatti immoo qabeenyi bakka adda addaa tiiramuu danda'a sa'aatiin umuriin maallaqnis qabeenyuma jedhameet tilmaamama qusannaa jennu garuu qusannaan namoonni waan qaban irraa fuulduraaf yookaan boriif egereedhaaf waan ta'u san ol kaawwachuu jechaadha kunis immoo mindeeffamaan tokko mindaa qaba mindaa sanarraa dibbeentaa inni murteesseet amma humna isaatti kan qusatu ta'a qonnaan bultoonni oomisha qabu oomisha isaanii sana amma dandeettii fi fedhii isaaniitti kan qusatani ta'uu danda'a horsiisee bultoonnis akkasuma akka waliigalatti garuu waan bultiif barbaachisaa ta'e sani kan itti olfachuu danda'ani kan ol kaawwatani qusannaa jedhamee waamuu danda'ama jechaadha gama biraatiin qabeenyi nuti qabnu sana qisaasamuu irraa eeguun qusannaadhannis fakkeenyaaf namni tokko mindaa qabaachuu danda'a mindaansaa suni maalirratti akka oolchuu akka danda'u sagantaa karoora baafachuu qaba namni qabeenya qabus lafa kan qabu jiraachuu danda'a mana jireenyaa mana hojii kan qabaachuu danda'u jiraachuu danda'a akkasumas horii beelladoota manaa qabaachuu kan danda'u jira beekumsa illee sa'aatii illee qabeenya kun isaa qisaasamuu irraa eeguun qusannaa jennee yaamuu dandeenya gama biraatiin jireenya fuulduraaf
olkaudan ragun qusannaan fakkeenya namni tokko tiyatti wanni galiinsaa hin beekama galiisaa sana keessa dibbeentaa muraasa tokko yoo olkaawe jeejaa booddee waggaa booddee maalan ta'a jedhee jireenya isaa raaguu danda'a namni tokko kunis qusannaadha jechaadha maaliif jireenya sana keessatti wantoonni inni raawwachuu qabu sana har'arra dhaabbatee murteeffachuu danda'a yeroo itti ga'ee yoo karoorfachuu ta'e isuma otuma fiiganii kan hidhanii akkuma hiikamuutti kan jedhamu ta'uu danda'a kanaaf fuulduratti kan raaksisuu isa danda'u jireenya isaanii irratti waan kaa'uu sun qusannaa jedhamee waamamuu hin danda'ama gama biraatiin baasii waan gad xiqqee sun qusannaadha waan qabanirraa qusachuu otoo hin ta'in waan baasanirraa qusachuu fakkeenyaaf waan mana isaaniitiif barbaachisu tokko haalli itti fayyadamanii qusannaa irratti kan hundaa'e yoo ta'e qusannaadha fakkeenyaaf bishaan ta'uu danda'a kaffaltiin hin kaffalamaa bishaan akka hin dhangaloofneef to'achuu ibsaan akkuma barbaadametti akka hin ibsine isarraa qusachuun sa'aatiillee waan itti fayyadamnu inni qusachuun gatii keenya qusachuudha sanatu kuufame waan baay'ee irra ga'eetti akkuma jenneetti jireenya keenya keessatti raaguu hin dandeenya gama biraatiin qabeenyaa fi maallaqa nuti qabnu hojii irratti oolchuu namni tokko lafti isaa qabeenya yoo jenne baadiyyaattis magaalattis ta'uu danda'a lafa sanarratti waan galiisaa ol guddifatu sana hojjechuu qaba namni tokko maallaqa yoo qabaates maallaqa baankii keessa ol kaawwachuun yookaan dhaabbilee maallaqa ol kaa'anii biratti kaawwachuu qofa otoo hin ta'e hojii irratti oolchuu maaliif qabeenyi sun hin dhuma maallaqni sunis hin dhuma garuu hojii irratti yoo oolchee galii adda ta'e isaaf galchuu waan ta'eef guutumaa guutuutti qabeenya isaa qusachuu danda'a qusannaa jechuun akka walii galatti waan tokko maallaqas ta'uu danda'a sa'aatiis ta'uu danda'a qabeenyas ta'uu danda'a ol kaawwachuu eeguu itti fayyadamuu kan jedhu nu keessa jechaadha. Fakkeenyaaf amma akka magaalaa keessumattuu magaalaa keessatti na arginu namoonni hedduu kadhannaa irra jiru. Duubsaanii otoo qoranne namoonni kun maaliif kadhannaa irratti bobba'anii na jennu waan itti yaalamanii waan nyaatanii ittiin dhuganii waan daara itti ba'anii dhabaniitii kan jedhu deebii argachuu dandeenya. Sun isaarraa uumame na jennu abaabilee akaakilee duuba keenya irra jiran isaan waan tokko illee nuuf hin keenye jechaadha. Ilmaan koo ittan guddisaa. Bakka kanatti ilmaan waan koo geessisuun qabaa yoo dhukkubsatani itti yaalsisuun qabaa kan jedhani sun abbootiif akaakilee fi abaabileen keenya raaganiiti lafa nuuf hin keenye. Nurratti naa dhufu wanti sun hin rakkanne. Amma biyyoonni duroomani jedhamanii waamani abbootii akaakilee abaabilee isaanii dhaloota hedduu dura kan jirani dhaloota 5-10 dura. Waan isaaniif barbaachisanii kuusaniiru hin rakkatan dhaloonni inni haaraa yommuu dhufu dhaloota haaraatiif yaada malee isaan maatiif hin yaadu namni jireenya isaa keessatti waan tokko yoo ol kaawwate ilmaan kootiifan kaa'aa jira bara jireenya kootiif ilmaan waan kooti waan har'a ani kaa'e sana ilmaan waan kootiif dhaalsee darbuu hin danda'a jedhee kaa'uu qaba namni tokko jechaadha yoo dhukkubsate nama kadhachuu hin qabu ollaa rakkisuu qe'ee rakkisuu biyya rakkisuu hin qabu har'a itti yaaduu qaba kiristiyaanonni immoo qophaa'aa jiraadhaa jedhee gooftaan keenya yesus kiristoos waan nu barsiseef kallattii hundaatiin nuti qophoofne jiraachuu nurraa eegama tokkoffaan qusannaadha kitaabni qulqulluu guutumaa guutuutti bari jireenya qusannaa nu barsiisa cubbuurraa of qusadhaa addunyaa hojii addunyaarra of qusadhaa
Adem sakesan gutu ma gutu kusat dana jodwar. Adem sakenya keset timalin. Kabenya itu tokofa. Kabenya mo aku masih la kafne kabenya mal malak kate kenya jir isuma jajar. Full durat wang abnusana aku ma jirenya Kristianu ma keset wang full durat rakko kesau wanti nun sensis nesan. Boru rakko argu wan nun dandesis nesan. Harra boru rago akadandenyu harra rakko sachu kabna jajar. Kitaba kulkulu kesat waya dujja. Ama fakenya fi Paulus malagni buura hidda chobuda yada. Sira kirattimu malagni nagaya injad ini yada. Akasit yoyila le falla fakata. Garumit walsi malamanu. Kitaba kulkulu rat har afi kanara inga yojade kamburiyo. Esa tu fikir kamburi guta mukan dendok. Boros dewi harra kawan tempur lagi. En, wan bori tif harra kawo cuka. Fakirnya, gabis en aja dah memi. Namni toko harra abalubosa, yokan abagabis abirat, wae guyota darbani kesa, yokan wogota darbani, baradarbe kesa, cobu ini seni kesa, cobu saaf hakama karga cuf, gabis en amiti. Gabin suni harraf kofa midiwar hoji yo hojubu yo jechu wate hanga tuma jirenye sat gabin suni safayeda yo chubu hojechu wat fakenya qurbana kulkullu ichetimana kristiana kesetin narawonu motumma waqayyo akadalu dandenyuf sun jechu malen jirenye kenya badi irra qosachu akadandenyuf we kusacu akadan denyuf nutikan waqayyoti motumma waqayyof aluf kan qopof nira ye netamanna wanta sanayecha erga kana amne namoni daddabo wanta nef qurbana sana guya guyat rawon garu namni cubbu hino jenne sun qurbana qulqullu sana guya to qofati fayedemu denda namni garu daddaba wanta ef waqayyo daddabina sa waan bekeef mal qopeesef gabi qopeesef jecha kanarra hinga kamburi fi yadini jenne yo yani kun sirrin taw jirenye kenye keesat bargaggeessa jirna jirenyu nu jirenyi kenye university sabar harama waan qopeef fanne sana boruf yo itti yadu banne akkasumat waqni nu kenna yo jenne waqa qoru dawar Malif, Adambar, Dafka Ketin, Turura Ketin, Hojjaddu, Nyaddu Jadamit, Isafi Mamir. Kunja Chum Malin, Boruf Yadi, Waam Boruf Sibarba Chisu, Itti Dafke, Humna Ke Tiballesi, Buasana Ni Argattada. Otho Kuni Taubate, Dafka Ketin, Tururi Tijiraddu Njerun Turi. Kanaf inni kitaba qulqullu kesat himami kusatte jiraachu de oto jirtu kan bori yokan kan iftani tiyefate mallaqa jalate ittin jiraatini waan qosannu san barakatani yodu faber ittin gargaarn manni kristiyan waan tokko yo barbaadde bar kenna man kristiyanatif kennu dandeñ yo harraf qofa ittifayyadamniyo kennu dandeñ indandeñ namota gargaru dandeñya hindandeñ nama gargaru miti ofikeñ yu gargaru hindandeñ inni sun kani mame akka wali galat tiyefatte akuma waqat mallaqa ke akke hiwaqe fanne kanara har umatti ga ajde dubbe sanna dok numa yokan sinsinni kanjaran san taundando malif sasatu eh
ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ገዳመ ቆሮንቶስ ከሰት የሙሴኑ ዋን ሰዲጉ ጉዶቲን ቆራመ ተኮፋኒ ኦቱሉማኒ እሳ አፋና ማሪፋን ትዕቢት የኑሰን እኒ ለመፋን ዶክኑማል አማ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰይጣን ይጭድፈይ ማልጀደ ዳጋካና ዳቦ ታሲሲቲ ሃኛኑ የደን ጎፍታን ኢየሱስ ክርስቶስ ሞ ማል ደብሴን ነምኒ ቢደኒን ቆፈ ሂንጅራቱ ዱቢ ዋቀዮቲን ማሊ አማ ነምኒ ዱቢ ዋቀዮቲ ነምኒ ጅራቱ ቶኮ ዮቁሰቴ ዶክኑማ ከሰ ዮሴኔ ኪታበ ቁልቁሉ ከሰት ነሞኒ ዶክኑማ ከሰ ሴነኒ ከምበደን ኒበከ ኒዩበት ከናፉ አከሳኒ ታከሂንታኔት ማልጎዳ ለምጭጉን ዋን ቀቡሰነ ዋን ቁሰቴራ ዋን ኩፈቴራ ነሞተ ደበኒፍከን ቁሰቹን ዶክኑማሚት እገሬድ ወረረከተን ወረ ህዩማ ከሰጅረን ዴገሩፍ ገርጋሩፍ ከንጎዳሙን ፈከኛ ፈ ሉቃስ ወቆና ኩዳ ጃረት ዋይ አላዛሪፍ ነው ኢላል አላዛር ምስኪነ ዋቶ ኮሂን ቀባነ ገሩ ሀፍቴ መነነዌራ ከን እገቱ ትረዩ ሆጂን አላዛር አጃይበ ከንተው ቃሚሳ ጉቱ ማጉቱት መዳዳን ከንጉተም ትረዩ አመ ሰሬን ቃመሳ አራዱ ኦፍከኒ ሰሬድ አፍከኒራ አላዛር እንዶርኪነ ሰሬኒስ መዳሳ ኢናራብዲ ትረዩ ጀል ነዌን ገሩ ሚደጌ ኡፈናን ሳዩ ኡፈተ አደተ አከ ኡፈተ ኪታብኒ ቁልቁሉ ሱራሳ ኑዲም አማ አላዛር ኦፊን ቁሰን ቃመሳ ሰሬፊለ እየሜረ ዋን ቀቡራ ሰሬፍ ኬነር ነዌን ገሩ ፋላ አላዛር ትሬዩ ሀፍቴ ይሰራ ሀፈለ አላዛርፍ ኬነራ ከንጅር ኪታብ ቁልቁሉ ከሰት እንጅር ዱመረት ገሩ ለማኑ በከጅረን አላዛር በከጋሪ ነዌ በከ ኢንተርኔት ጽኩፈ ኩንጀቹ ማልን ነዌ ማልተይረ ዶክኑማ ኬሰ ዋንጅሩፍ ዋንጅራቴፍ ዋን አላዛሪ በርባችሱ ዋን ገልማን ሂንገኘፍ አደበሚር ክርስቲያኖኒ ይሮቁ ሰተኒ ከነያደቱ ኪታባ ፈከኘረት በቆና ድግደሚ ተኮ ለኮሰ ድግደሚ ጃረት ቀጀላን ዮካን ቶልታ ነምኒ ቶላቴ ተኮ ዋን ሀርከራ ቀቡ ኦቶ ሂንዶቂን ከነየ ዋን ሀርከራ ቀቡ ነምኒ ተኮ ዋን ተኮ ዮቁሰተ ሀርከራ ቀባ ምንት ካንሳት ቀበኛ ሳት ዮ ነምኒ ረከተ ዮተ ዋን ተኮ ኦቶ ሂንዶቂን ከነደንደ ከናፍ ዋን ኩፈቴዘ ነው ዋን ኩፈቹን ዶክኑማ አከሂንታኒ ኪታብኒ ቁልቁሉ ኑቲማ የደበለታን ሆጂዱ ከቦታ በቆና ዲግደም ለኮፍ ተሰዶ ሚሽን ማልጀዳ ሁደቹራ ከኑ ጫለ ነመገመች ይሳየለ ነምኒ ክርስቲያኒ ተኮ ዋን ተኮ ሁደቹ ጫለት ከኒሰ ገመች ይሱማልን ከኑ ከንከነኒ ዋ ዮ ኦፍ ኦልካኒ ማለ ከኒህን ቀባነ ከኑ እንደንዳን ከናፍ ቁሰናን ዶክሙን ዶክኑማ ዳጀነት ኢላሉ ሂንደንደኙ ጳውሎስ ገረ ኤርጋ ቆሮንቶስ ለመፋ በቆና ሰገል ቶርበረት ዋቀዮን ጀደ ዋቀዮን ነመገመቹ ዳንከኑ ጃለታ ኦቶ ሂንዲር ቀሚን ኦቶ ሂንደረረሚን አኩማ ፈዲ ገራሳት ነምኒ ዮኬን ዋቅን እንጃለታ ጀደ ክርስቲያኖን ሞ ዋንቀበኒ ከንከነኒ ዮተእ እኙ ጃለት ዋቀ ጃለት እረጫል አዴምት ጅሬኝ ኬኛ ይመልከኝ አከዋቀ ዮኑ ጃለቶፍ ከናፍ ዶክኑም ቁሰናን ዶክኑማ ተው ሂንደንደው ما
manega yo wanu maqamnu sana namarakata yesate rakoke sate gargaru dabun kun dognumada fakenya akuma sile kafnet nawen wanunduma qaba hafte manasa waninniyati wanidu gera alazarin barbada turey alazarif wan sana kenu oto dandau kenu dabun dognumada kun namichi toko gara gofta kenya Jesus Christos itiduve bokonna Matheus bokonna kuda sagal lakofsa digdemi tokorat jirenye barabara akkanar gaddu malgodu yede gofta gafat yero kana serri maljeda yeden serri waqayyo abbake lapeke yadeke gonku mateet jaladdu obbole sake sakasumatti yede amma abbomi kudan ya sirratti kanjiru abbomin kudan suni jalala waqafi jalala ilmana ma qabate jira yero hana obolesi ko enyu jeden goftan kenye Jesus Christos namicha samrawi fakese tim isan sadan kana kesa nama samrawi jedamu kesa fi samrawi jedamu tif wangari karawote enyu jennan namicha sasadaffa yede amma atis akkasuma godi yede goftan kenye Jesus Christos nama gutu tawu yo barbadde qabeenya ati qabdu gurguriti hiyesotaf kenniti nordo fijede namichi kuni intasis negan Jesus Christos garasa yemudu ingamade yejedayu ingamade kansa akatos fote raycha ingamade garu nordo fi anaduka bui achin duragaru qabenya ati qabdu ati horatte mana kufatte kusatte qabdusan gurguriti yesotaf hiriti nordo fiyannan achin bodde seenan namicha gana kitabe qulqullu keset imberrof amma namichu kuni malte wan kufate rat wan qaburrat waqayyon goftan Jesus Christos godi wan jederrat ofkusate rayechal jirenyisa dognuma kesi jirayechal oto qabu oto gochu oto ndeddu jirenya barabara gafate bar akannalu malam godayede wan gochu qabutti isedu masa jalate nordofi garu nordofu ke dura qabenya biye lafa kanarratti qabdusan hiye safiriti naduka buyennan namichi suni dukabu imbarbanne senansase ingalmof nechal akka kitabe qulqulluti paulos timotheos ilmasa timotheos bokonna shan lakofsa saddeti ratti maljeda namni obolawan satifi matiwan satifi yanne akkanama amanti hinqabanneti nama amanti hinqabanne gadisi yeda kristiano nimmo kanan ala yo qabatani wanu maqabani sana gutu magutu tenyuti gen wararakatani fkun jirenye kenye kesa tabotiwan qulqullaho tataani dirsano terratti qabsurao terratti kitaba qulqullu ratti arginirab wan kan hojjetaniru wan goftan kenye Jesus Christos moate gadama korontos kesa achumat hambise kambeisen abotiwan kenye jirenye saniti rawotaniru kanaf dognum mafi dognum man jirenye kristianum ma keset fudatama hinqabu ajajji wa kenye gofta kenye Jesus Christos esmiti